Boo. Akkam si goggoodha. Boo. If koo jigaa booti. Hey. Maali? If koo jigaa maati? Waa balleessitee inumaa akkamitti dubbattaa waan ati jira maali? Manneenis mana keetti taa'e, ani ammoo sirraa hin deemu. Yaa foozii Wanni keenya. kana Yaa hojjechuun foozii. maqaa kiyyaa miti ani. Yaa foozii Ani keenya. waan Boo. balleessaa hin qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftoota fi deeggartoota Fooziyaa Tuub, yooyyaa ilmaan Oromoodha. Kunoo har'a Juneedii fiteetiin jira. Alhamdulillahi rabbil alamin, akkuma wa'aada isinii seene Juneedii fi jaartii walitti aarsa jee Juneedii mana isaa deebiseetiin jira. Garuu ijoolleen nurraa bane hulaa Fooziya manan jirtu waa jedhaaf gabbaate ni dhufti ni eeyina takkanaati. Maali hunoo al hunoo boo maal lallaalsaa? Walumaa laalu jira akkuma itti dhiise. Mee dhage boo maal akkatti dhiiftee fi kana kottu fafattishinii mana kottu as deebi'ee deroo. Ni yaadee bakka. Kottu maal dan boo jaartiin tee waan akkanaan feetu adeera kiyya. Waan hin Akkanaas hin barbaadu jaartiin tee firraa Akkam? hiiki. Laa akkana barbaadu jaartiin tee beeka. Hiiki carqii tanaas firraa hiiki. Jaartiin tee waan akkanaa kana waan nama mattalaa hin feetu. Akka barbaadaaf jaartii mana gaari. Duraanuu barbaada. Dhageessaa Hojii kunoo teenya. Hordoftoota keenya gaa kunoo arra Juneedi mana isaa galcheen jira, kottu mana keessa mana taa'umsaa dachaana kottu. Takkanaatii kunoo fideetiin jira mana isaatti deebisuudhaafi, alhamdulillah rabbil alamin. Isaanis rabbi narraa wal haa taasisu, tiyyaas waan inni rakkinaan seene kana rabbiin narraa haa tolchu insha Allahu ta'ala. Waan hin firraa quban qabneen na mudate, an mariis obboleessa kiyya dhiifamaan ja'ani anumaa je'ee haa gelu narraa jaartitti kabiraa deemtee heerumurra anis fuudhu narraan fakkaattu takkanaati. Garuu yoo kaan jemu ta'e yaa weeloo yoo kaan jemu ta'e takkanaati adeeroo akkanaati koottuu qattaa'e kaasa ho'as mattaa'e takkanaati kun Juneedi gaarra mana deebiseetiin jira. Hordoftoota keenya, alhamdulillahi rabbil aalamiin, mujrimummaarraa mucaa mujrima san jalaa rabbii kabaase. Ati maama waa naa ol na iturre. La Fooziin miskiina harka Haruma jennaan. keessan iyyuu taate Fooziin harka nun darbitu adeera kiyya, yoo atummaa harka nu dhumnaan Foozii amantirraa qabna. Umar kaa namni sodaataa bara. Umar boomaan namni sodaata. Umar saboo dhiyoo tana yaamee bikka nan jiru dhufuu ideetti. Umar akkanatti ol hin qaqqabina, dhageeffadhu Umar. Dhageeffadhu, na dhageeffadhu. Umar moo? Umar wal beena naaf inni. Umar kana naaf isaa wal Aboo, beeka. Umar abaachii Naaf isaa wal beekaa, dhiisi ati ta ummata si bira godhuu waan hidha tamam, naaf isaa wal beeka Umar, dhiisaa ta Umar. Ayyee. Umar harka barbaadamii? Asii taatu. Umar harka barbaadamii? Umaran guyya meeqaan baallamee aboo bikka kanaan naa hojjeeni, guyya meeqa akka ijoolleen na taphatee mee koottu kaati qopheeffattee fi isinuu bikka akkas na gootan saniin jira, bikka itti na qaban saniin jira jee achi na xaxee boo maraataadha kan inni achi dhufu naan jee Osoo jechuudha. waraanni isaa jiruu dhufaa sana nama guddanni. Dhageeffadhu adeera kiyya, dhageeffadhu. Umar Umariis na harka naqe, an dantaa isaatiif hin deema amma. Amma An dhiifama godheef Umar. Isaa rakkoo Haa qabu. jaartuma narraa galu. Ni dhufan ni dhufan. Jaartuma narraa haa galu gabaabduu. Garuu Sata jaartii waan balleetti baartee tananatti tuttuqin kaamma. Sasitti tuquuf hin teteera kiyya dabalu. Kiyyaa haasa'u jirraami. Dhimma keetii haasa'u jirraa waan kanaas keessa goona. Eega waan laayite laayite tasaamma. Waan takka illee hin waan takka illee miciyyoo silaa gabbaatee ni oromettuun sossobee guyyaa sitti qabeefi tamam siin fuudhaa jeen heerri nuun waan kana niin beeka, dhageeffadhu. An nama heeraan deemu, dhageeffadhu. Jaartii namaa taatee sharaara makiinaa isii fuudha. Dhagee nama heera beeku. Moo saree isii fuudha. Dhageeffadhu. Yaa dhiira ganda kana dhiira biyya tana bantami. Haa ilmaan lamaa deerboo. Dhageeffadhu, dhiira biyya tana bantami. Wooma fuudhan barbaadan adeeroo. Dhiira biyya tanaan irra dhiisi naa beekaa fi an san hundaa oolchuudhaafiin harkaa baheen Umar obboleessa kiyya dhageessaa. Siis godhe badiitee tarratti ni godhe naas goote, dhageeffadhu. Wal takkaa fi takka, dhageeffadhu, garuu mujrimummaa tana dhiisi, jaartii teetiin nagayaan deebi'i. Wanni akkanaa kun sin baaftu, jaartiin tee har'a illaa hanga niin heerumaa gabbaatee heerumtu faksiis gootee jirti, farsiis irraa gootee jirti. Wanti kaameraa sirrii qabi. Likkiidha. Ati imma waan balleeyte dubbiin sana dhoorgin. Hin alaan alin. Ni sirrifatin. Lol habbata kalleen. Hin sodaatin. An dubbiin na kufachiisa malee dubbiin tun. Anaa Ni jire. rifadhu, hin rifadhu. Anaa jire. Umarii Galatoom, galatoom. Umarii shanacha iyya kana ka'ee jire. Galatoom. Umar kana qabi Anaaf barbaachisa. inni akka lubbuu ta'anii. Abbii fiti maaliif ni Isa beekaa? anaa sirraa qaba. Maaliif heera rabbiin cabsummaan. Atummaan bichaan fuudhni san ka dhugaa jaalti teessu yoo jiraachuu baatte isa anaatiif sun jidduu bitte. Saboo anjaa bo'aan obboleetummaa fi Amma bira deemu jiraanii maraa dheeboo jaartii obboleessa Amma yoo dubbii ta'e dhaabe. Yaa hordoftoota keenya, hanga gartee umma Ammaar yookaan umma Sumeyyaan dhuftu deebinee viidiyoo biraa waan maruuf deemnuuf hangasuu obsaan nu eegaa. Dubbiin gartee ta birraa tanaatiitu jabduun tanaawu ta addaa nutti osoo taan keessa jirru ta biraatiin nutti dhufee kiyaani. Garuu takkaan siibsa dhaaf takkaan siibsa garuu Umar yoo if kabaju baate allaal ammallee irraan deebu tana. Dhageeboo dhageeboo dhagee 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 mucaan dhageeffadhu. Ati itti dhaqe mana isaa itti. Boo dhageeffadhu, dantaa mujrimummaa ilmoo namarratti oofuu Guyyaa tokko dhagee. Dabbaa gaazaa bittee beektaa? Saboo boo micoo tana eenyu haakame keessa jiru dhagee Junayti. Umar waan itti nu beekta obboleessa kiyya. Miciyyoon tunis irraa dhugaadha. Awwayii naa gale irraa dhugaa gabbaatee heerumtii dhibbarraa dhibbatti hin beeki sii galaa. Dhageen dhugaan sii hima. Dhibbarraa dhibba. Dhagee dhugaan sii hima. An ammallee an umariitiin dhaabbatu jira malee waan hin balleessu jiru qabu dhageeffadhu. Akkami beekati? Miiciyyoo dhageeffadhu boo. Aboo dubbii gurbaa kana. Boo faksii waraqaa na agarsiifte. Si haa agarsiisu bar prank na goote ani mufaajaa natti taatee jirta bar. Mufaajaa taate Mucaan tun narra Baran dhufte. arkeetiin isumaa arkeetiin dhiiroo maal jee hayaa je'ee biraa gabbee. Dhibbaa dhibbatti mucaan tun akka heerumtu niin beeka. Maaliin beektan? Isi keessa jirtaa? Dhaaba. Waanuma jiraa. Kaameeraa irra malee irrattiin dhugan lafatti haasofsiise. An dhugaaniin heeruma dhugaaniin ati yoo na fuudhu ati dhugaan akkasuma ee hangasuma mi'ee anis siistamatti baasuufiin hayaa siin fuudha dhageeffadhu siin fuudha bittaa siifin godha akkana jeen anama maaltu narratti eegama Umar barbaadee Umar harka kiyyaan Eega isiis itti kijibdi. Kun kijiban jaamtu bara isii tasgabbeessuu yaamtu jedhee. Mee haa Amma yoon amma silaa akkas jedhee deemu baadhe miciyyoon aaraa wajjini kan taane wajji mumkin gaa dhalaan beekamu nama biraa wajji wal taatee qopheeffattee akkanumaan jechuun malti Aboo beekamu. dhalaa yooti fuula Dhalaa. keenyaaf dhalaa waan akkanaan jettu. Dhagee boodeeroo anaqaan siimaa allaal rabbi malee Umar jechaas takka namaa jecha rabbi garuu waan kana heerinaan kan akka fedhe ta'ullee gargaaratu jira. Fedhuu haraam nyaachisa. Osoo akkasii beektuu Fedhu dhiisa. Dillee taasifatu kun maal? Wanni niin haasaweef mee wooma kanarraa yoo gad dhaabbatte sossobeetiin jaarsatti galchaadha. Siin na bira jiraame alhamdulillah bikka ni beeytaamii boo. Finee jira. Barni hin Alhamdulillah. Gurbaan irra dhiisi. Khalaas tanuma tani bira naani fiddaa umar. Rakkoon tiyya maali? Eega waan haasoyte haasoyte. Eega intala tanaas hayyeettee. Ilmoon sun amma ati hayyamteef qalbii sirra deebiftee jirti. Eh? Isiin amma aanteenaa isii eega sirratti hiite ganaa garagaluus hin beeytu. Maa gadan galle bootis. Bakka tana Jaarsisii galuuf garagalti. Akkam gootee mee amma? Jaarsisii yoo finnee fi jaarsisichi dhaabne garagalti. Jaarsii sammuu latu qaban gaa gana. Ati maaltu maa hayyamuu dhiisuu si ga'e? Yoon akkas jee biraa deeme yoo gabbaatee ka biraa heerumte namni maal naan jaa. Isaa bira deemaa isaanii bira deemaatii maal jaaniiti heerumsiisanidha. Sinna qusan. Nan naqumii hanga akka kiyyatti na naqaa dhageeffadhu miciyyoo dhugaadha obboleessi biraa bide. Ati mana dhageessaa waan ta'eef. Hangaan ani Umar barbaadee dhimma kana galchee isaas. Ammoo isii magaa. Himeefi dubbii naa dhiisi. Isaas hubachiisee akka inni isin aarretti bira fidutti maddii mana sanii akka hin Yoo inni akka aadaa sanitti dhagadu yoo inni akka aadaa isaa sanitti aadaa aadaaf qabeeta. Phiip jaartiin akkana birraan ayyoo akkas jee. Iji naaf inni harka adda nu oolcha malee. Inuma waan biraan na keessa kaasa haqaan sii himaanii. San Waan na godhe fuulduraaf ta'e. waan na godhe waan bilaash irratti nama an akkaan inni hin godhini inni nama na bitee nama na tumsiise an takkaa nama itti bitee hin tumsiisne harka kiyyaan hin qabne. Atiis akkasuma godhe rumaa hin kafaladhaadha qabda. Dhageeffadhu akkasii yoo inni xiib je'ee akkanatti samii ol seenee hin baana dhageeffadhu. Nagayaan dhufee nu harka seenee ni gala jaarti isaa galee. Phirrim yoo je'e keessan jiru an kana bichaan isii dhaama. Khalas. Takkanaati gaa hordoftoota keenya rabbi kheyrii haa godhu inshaa Allahu ta'ala. Fooziyaas rabbi haa Hordoftoota fidu. keenya Fooziyaa dubbilee natti rabbi haa fidu. dhiisaan jiru dubbilee natti dhiisaan jiru naafis dhiisaan jiru eega waan laaqe laaqe booda alaan ala guddise alaamaa sodaati ati waa hundaafuu Umar harka kiyya Takkaa jira nama sodaadhe hin beeku. yoo na dhagahe hangaan Rabbi malee Umar Umar dhagahe. tasgabbeessuu maddii mana isaa akka hin baane hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu Ambar yoo Umar xirrim jee dhugumaaniin fuudhee gad isaa hordoftoota hin dhaam. Yoo Umar xirrim jee Yoo dhufee nagayaan nu harka seenee jaartii isaa galu baatee akkuma aadaa isaatti birraa je'ee maqaa kiyya kaasee if kabaju baatee phiip phiip je'e micoo tana Haasa'e. yoon ifii kannu baadhee yoon ifii fuudhu baadhees kanneetiin isa garsiisa kilma Wal garraayyee. tana dubbiin tiyya gabaabduu nana Khalaas. mushu ilma laal rabbi malee hin jiru ka sodaatan isaa badii tan hunda fidee akka miciyyoon ala laaltu godhe Yalla. kana hundaa'u takkanaati Suma eegaa. fooziyaas eegu jirra ta fooziyaas rabbi nurraa qabbineessa fooziyaa irra dhiisi fooziyaa nama miskiinaatiti atummaan qaceela jedha kee fooziyaa nama akkanaa Qaceelee bar qaceellaanuu isin jala bu'ee dhufee bara. Ee alhamdulillah nu harka erta dhugaa Qaceellaanuu ilmoo namaatti galchee galchite dhiifamaas hin gaafadhee Khalaas. dhiifamaan naa gootanii dhufee bara. akkasiimi fooziyaas harka nu darbitu niin beekan Khalaas. fooziyaa dhibbarraa dhibbatti nama kabajaa qabu nama qaceelaa barbaadu malee nama jallaa wajjii tasarrafachuu danda'u miti fooziyaa. Inshaallah. Shakliin isiilleen akkasii. Takkanaati gaartota ta'e. Illaa hanga fooziyaa dhuftu inshaallah nu eega isiniin jenna. Waan biraan qabda taasisu. Hin qabu. Eh? Garuu taniin siin jiru Umar san daruurii barbaadi. Umar narra dhiisi dubbiin Khalaas. guddisinati. Hanganuma. Khalaas. Tanii tana jabduu tanaa. Junaidi hayya. Ta fooziyaa irra dhiisi dhufu yaatte seerattuu kun namni ulaa qarara godhu isii dhaansaa wayi dhufuun dhabdu hin aarin ati garuu. Eeshi, eeshi. Atummaa yoo waan fedhe teesse laal dhalaan kun afaan hojii yoo waan fedhe teesse akka afaan dubbanne. Takka babaan. Cal dhalaan ni ta'a. Waalaikum salaam fooziyaa. Nagaa fayyaadha. Nagaa fayyaadha. Alhamdulillah akkami. Yaa boo si eegne seeni maal? Fawsi jetiyya moo maali ani kun auzu billahi min shaytan maal La si la la godhan dhaaf bira. dhaaf dhaaf foozi dhaaf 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 mee sheexaan Junaydii isa? mee Junaydii deemee Ee, maal asii godha? Laal harka kanneetiti Akkam birraa sabirraa? ani isin jala kufee Harka isin waan jalaan jira. hojjetan hundaa bar maal inni maal asii godha duba. Yaa foozii teenya Moo mana kiyya mirgaan qabachuu dhufee miti anaatu irraa deema. Laatin deemi foozii teenya dhaafu dhaaf foozii foozii. Kalaaf hin taane odii si an deeme. Yaa foozii hoottu tol deebi. Laa amma dubbiin amma Junayd dhufee mana kana seene birraati kanuma isaa fayyamtee waan hin dile sana hunda dalagee kanuma Ee dhufte. dhugaadha namni tokko ni belleessa yaa foozii foozii dhaggeeffadhu namni tokko ni belleessa nis ni kalaxa ilmi namaa rabbi malee namni kan hin Kalanni jiru. kun takkarra lama takkarra lama Wayi deddeebi'ee amma dura waan akkana waan amma darba waan akkanaa wayi godhe takka mujrimummaa kana wayi seene arruma shawwadamee mi'a foozii. Saammaa saniifuu kaameeraa dura keessanitti Ee mee laal maaliif hordoftootaan ni galchina je'eetiin itti himee arraan tana fidee dhufe yaa foozii teenya harka nan darbin. Wanta haatii fi kan taane hunda kaameeraa dura keessanii akkamittiin ta'a waan kanaa kun. Mee dhaggeeffadhu yaa foozii teenya. Nu maaliif isa haa Ilmi namaa kan balleessin hin jiru miisa dura. Aannan Laal balleessin hin jiru niin beeku. Rabbiin nama naa je'ee dhiifama hin goone rabbii waan Atillee karaa sara Junayd si dheetiin jira. Laa hin jee yaa foozii teenya maaliif hin jedhu yoo ta'a arraan tana ilmi namaa ni balleessa yaa foozii. Namni hin Namni balleessin. hammam takka waliif kabajaa qabna Dhugaa. hammam takka garaa kiyya hunda nagaharee gurbaan kun nu hunda waan hin Niin beeka, fakkaanne niin beeka. dalagee. Waan ati godhe niin Abbar beeka. amma Nutuu kaameera akkamatti duratti ol ba'ee dubbachuu maa qaanfadhee bar maa nutuu taatee. aara qabnaa si dhiisi nuti Sanuu illee anaa aaru quban jirra. qabne bira akkamitti dawwaltee natti hin himnaan silaa isaa mana kana dhufnee hundi akkuma Yaa dalagaa foozii, sanatti yaa lafa. foozii. Hin lolin as Hin lolin qalbii taa'i. Manni kun mana kiyyaa miti. Beeku mana kee haa taatu loluu hin qabdu. Akkamiin ol taa'e himne? Hayyee birraa. Foozii. Dhugaa barra dhaggeeffadhu mana Manni mana isaatii miti. Manni mana isaatii hin jenneen. Inni mirga qaba waan fedhe laaqee deebi'uufis mana isaatii. Laa hin Ammoo anta mirga hin qabne anaatu irraa deeme. Yaa foozii ilmi namaa ni balleessaa ni qaceelaatiti. Mee arra naa jecha irra dabriiti inni imma bar harka nukkannee miciyyoo tana nuti hin barbaanne bar ifiif galchee bar ifiif koottaa fuudhaa balleesse Umar haxaa keessa na naqe Umar waa hin taane dalage anuu bar irraa hin ajaa'ibu jiraa koottaa na galchaa koottaa narraa galchaa micoo jee waliin galchee harka keenya yeroo tana hundaa siin himne garuu amma fideetiin dhufe yaa foozii teenya akka micoon galtees garteemi agartee bar Waa hunda aartee taa'u jirtu qubaan qaba. Ammoo waan hin taane hojjetanii namni qilleensarra wal baasee amma mee waa hunda laan namni jette Oromoo waa hunda nyaata malee waa hunda hin dubbatan. Dhugaa, jette niin beeka, dhugaa. Saniif waa hunda namni qilleensarrattis wal hin baasu viidiyoo kana narraa dhaamsa san booda hojii haasofne wal faamna naafi. Ee dhuga sanis wal faamna yaa foozii Kalaas. teenya mee arranaa siin jeeti naa jecha irra dabri hordoftoota keenyaattis waada seeneetiin jiru niin galchaa walitti hin aarsaa jee akka ati harkaan hin darbines niin beeka yaa foozii dhugaadhaa joo Juneydii waan hin taane sirra dalage tamam arraan tana siimi nuu aarsimtu nutuu aaratti Odoo qabna. bar dhufee isaatu hin dhageenyi dhufee isaatu odoo isin hin dhageen kan inni isin yaameetu Junayd dhufe jee wal qoodila kanaa wal quban qabaate yeroo hin argatini badii isaa dhagee bar boo namni qaanyi miti waan kana. Dhugaa keeti nuti illee Akkamitti nutuu hanga ifa jaamsa ta'u jiru. akkanuma karaa guutee kanumatti waan fedhes balleessee waan fedhe laata. Nutuu Ati hanga quba ifa- jettee manni mana keeti. La Tamam. aboo dhiifama jii haa ka'i balleessi teeti balleessaan teeti ka'i dhiifamaa Ani haala dhiifama Mana barbaadu. kanaa waan inni dhufe dhiifamaa. Dhiifama hin barbaadu. Ee dhiifamaa dhufteetiti amma loluun dura Maaltu haadha si mana lolchise? kiyyaa maaltu si lolchise miti badii ati gootee lolchise. Akkana itti akkana dubbattaa akkana itti dubbatin qaamaan Nama ajaa'ibsiisii bar nama dhiifama jii ajaa'ibsiisii. ka'i. Dhiifamni hin jiru birraa as garagala. Meenaa siin jee hafuus Amma ati bar fiddee akkatti fiddeemi dhufee mana isaati akkumaan siin jeessani mirga qaba. Laa gurbaan waa oduu gagulachaa tun qabu waa Junaydii miti jinni jijjiirrateen isaati. Ka biraati inni ni jijjiiramee jira waan isa jijjiiree hin beekne akkuma jijjiiramatti mana isaa keessa haa taa'u inni. Ani jiraachuu hin danda'u Dhiifama nama kanaa dhiifama wajjin. jii ka'i boo. Hin Awwa fedhu dhageessaa. dhiifama Waan isaa. hin balleessan illee hin qabu. Akkamitti kana tasaboo namni sun Aboo akkamitti balleessine? Akkamitti balleessine? Badii teessan atuu badii beekteen galle. Waan hin balleesses tolche boo. Tolchee haa kai dhiifama jii akka balleessetti dhiifama abbaa irraa tolcha. Haadha mana kiyyaa ani akkanatti harkarra niin kaa'e boo. Hal. Harka irraa kaa'uu saniitu irra wayyaa. Waan hamtuu san dalaguu irraa akka barbaadame atuu bar badi beeteeti ilmoodhaas naa kalaxee beeteeti ilmoo itti mi'aamtee galchinee harka keenya taa'u jirta bar badii balleesse yaa birraa haadha mana kiyyaa magantaa naa dhagaattee dhufnee waliin maal qabdi ma duubiin balleessaa balleessee dhiifama qabdi kaa awoo kee dhiifama wajjin. Hayyee Hin naa barbaadu hin balleesse. barbaadu. Mee yaa fozi hoo fozi Obsi fozi wayin fozi siima. hayyee. Dhaabbata dura wayin siima. Hay dhiifama jiin amma hay jiin nu aboo hay dhiifama jiin Aboo hay dhiifama. batala gol Dhiifama jaalladhi. la dhiifama la matuma isaati dhiifama jechuu barbaadu. Hay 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 ati akka feete siin jettullee akka feete jettu akka feete jettullee akka feete jettullee akkana akkanuma hanganaa barbaada kalaas hanganaa barbaadan akkana gaa doktortoota keenya alhamdulillah rabbil alamin rabbi nu milkeesse arraan booda gaa juneetis waan akkanaa Haftee jirti Itti gaafa deebi'ee isaan jee gaafa biyya. yaada keessan gartee koomantii teessan laalee koomantii keessan yaada maal akka joonaa barreessitaniin garaa illee fitadhaaf dhiifamni kanaan jiru hin taane innini. Khayri khayri inshallah yaa foozii akkana diimaan ta dhimmi namaan balleessa yoo tanaan booda deebi'e ifiifi laga keessatti deebise yookaan ifiifi Bar lama gatuni namni ogumee qaba balleessuun birraa gartee waan irra kunnees namni waan dhugaadha hin dubbatu dhugaadha malee. Amma sanarraa gorsa fudhatannee yaanna har'a inumaa tasan darini waan biraa seena lubbuu namaatti. Tanaafuu inshaallah dhiifama godhaaf hanga nu harka jiru waan nagayaa irraa garu jirra. Ammallee akkasuma rabbii nagayaa isaa itti haa fufuuf yaa hordoftoota keenya. Takkanaatii waliin tolla wal qabannu waliin tollaatii du'aayii nu godhaa.